Galatoomaa jenna yaa sagalee sabaa OMN Oromoo kan sabaaf lallabaa sabni koo qulqulluu si malee maal qabaa takkaa rafteen beektu ganamaaf galgalaa dhugaa saba kiyyaa suma xiyyaa oola. Bilisummaas taanaan achirraan argame Hacaaluun geeraree gaaf Juwaar lallabee sagalee OMN kan wayyaaneen cabee dhiiga dhangala'ee lafeetti caccabee dhugaan Oromoodha achirraa kan dabe. Hacaaluu ajjeesanii Juwaarii sidhamee Baqqalaa Garbaadhaa hidhaan qoraafamee qorii waadaa nyaataa lammaan ari'amee anka'eetan himaa maaliif callifamee dhugaan Oromoodhaa baraan kan qarbame. Gaaf wayyaanee yaatu lafee keenya cabe dhagaan karaa cufaa gommaan qabsiifamee dhagaachaa fi mancaan eeboo waraannamee galanni keenya sun har'a tam goremee sabni koo hidhamaa kan hin ajjeefame. Carraa keenya kana bargaraana nyaate du'a mucaa tokkoo yoo namuu yaaddate muummee ministeeraa gaafa lubbuu bite boombii isaa darbame ofii qocomate sabaaf isa dhiisee ofii lubbuu kute. Sabaaf yaada jedhee sabaaf isa dhiisee ofii lubbuun kute torban takkan guunnee obboleessa isaa hidhatti darbate kana jira dhugaan Oromoodhaa kan garaanu nyaate seenaan yaaddatu baraa siidaa taate. Waa meeqatu jira dhugaanu dhokate hojirra ari'anii waan Oromoo taate warra saba isaatiif gabbee dubbate fira ofirraa dhiibaa diina firoomsate ilmi abbaa gadaa kana faa hojjate dukkanaa'ee nafu hammam yoo fagaate. Keessaa miidiyaan Oromoo galatoomaa jechuun sinitti xiqqaate wanni isiniin malu waan baay'ee turaate wal agarra booddee yoo birraan bari'ee guyyaanis jiraate rakkoon Oromoodhaa ammaaf nu baay'ate. Rakkoon Oromoodhaa ammaaf nu baay'atte keessaa ishii walloo akkaan nutti ulfaatte ummanni walloodhaa dhaamsa siddaammate akka dubbattaniif bakka jirtuu kaate sirni nafteenyaadhaa nyaachuu marxifate Oromummaa qofaan walloon jiruu dadhabate. Dhaga'i gurbayyoo atis yaa mucaatti dogongoruu mala ani ilma namaati dogongora jiruu dhiifama jedhaati dhugaan jiru kana kun ragaa isaatii akkanaa wazaatan karaa meediyaatiin galatooma. Bannamni nuun kunne irratti dhalanne biyyuma abbaa keenya gubbaan wareegamne Oromiyaaf jecha lafeetti caccabne lubbuu ilmaan walloo meeqatti kaffallee daangaa namaan kunne lafa namaa saamne biyyuma ofirratti jiruu dadhabamne jaarraa meeqa guutuu halagaan reebamne. Yaa ilmaan Oromoo nu gammachiistanii namni ilmaan walloo bira dhaabbattanii dhibba takkaa taatu rasaasa bittanii rasaasa isin bittan diinaan ajjeeftanii warra qawwee dha'ee takkaan lakkaa'amtanii foontu fooniif dhiigaa nu waliin taatanii foontu fooniif dhiigaa nu waliin taatanii. Rabbi isinaa bituu nu gammachiistanii fira gaafa balloo rakkoo nu baastanii rasaasa isin bittan nu waliin taatanii lafee ilmaan walloo cabee nu kaaftanii rasaasa keessaniin daangaa tissitanii warra lubbuun hafee nuuf hin wallaantanii warra lubbuun hafee nuuf hin wallaantanii. Shamarran Oromoo waardiyyoota biyyaa hiddaa dhiiga lafee keessa tiruu kiyyaa foontu fooniif dhiigaa situu fira kiyyaa dukkanaanii miti asii faarsa guyyaa. Yee dhugaa. Dubbadhu mee yaa haqa. Nuyi nama nagam feene. Yee naga. Yee naga. Wallaahi billaahi nuyi isin jibbine. Oromoo walloodhaa nama naga jibbe jedhanii gurra si guutanii. Yoo kun jibbaa tahe xiqqoo sitti himaa mee gurra naa kenni. Dawwee boora bu'i atumti dhagahi gurruma keetini. Achumaan ol bahi kara boorkannaati xiqqoo gaggaafadhu gaarreen biyya sanii. Atii sitti himi. Atii sitti himi yaa mudhii intalee gocha bakka sanii. Lubbuu teenya baasuuf firee qusatanii mukaa fi dhakaadhaan nutti taphatanii. Gaafa makkannaatis imaama ajjeesanii osoo garaan aaruu dhiisanii galanii. Sodaa itti fakkaatee allaalan dhufanii daa'ima araasii morma irraa muranii. Mee xiqqoo sabbaraati isaan hin jennaan sabriin guutamanii reeffa qarbatanii. Goda waayyanattis taarika fokkataa nurratti dhiisanii reeffa jagna keenyaa muka fannisanii. Laga mudhii faca'aa gaafa naannottuu sanii ijoollee abdii biyyaa baay'ee qisaasanii. Kana qofaa miti. Kana qofaa miti. Gaafa wasan qurqur gaafa zuxxiisanii ijoollee madoodhaa gadi harcaasanii lubbuu baasun dura mukaan cofanii. Ergaa lubbuun baatee akka ilmaan bofaa dhakaan waqaranii jarri mal'uuna. Jarri mal'uuna harkaan si waqaraa afaan hin buuhanii gocha suukanneessaa nurra dalaganii. Osoo sun hin qoorin ganda wasan qurqur ibiddaan gubanii. Harmeen ganda sanii hanga guyyaa har'aa roobaaf dhaaba keessa aluma jirani. Ammaas abdiin murre mootummaa waammatuuf bilbila dhahani. Jala kaasuu dinnaan waan tahan dhabanii ammaas lolan feene nama itti dhufe ofirraa deebisuuf dura dhaabbatanii. Jarri dubbii qaba. Jarri dubbii qaba huccuun hin beeknu ofirraa baasanii qaama mootummaadha nutti fakkaatuudhaan nu keessa seenanii sanbatee walakkaa gaara marwaadhaa gubbaa boolla qotatanii. Mee dhaqii gaafadhu waan achitti tahe gaara seenaa sana. Madoo wallaannatuuf gaafa manaa bahanii jarri abaaramaa kara kaabatiinis sulaa cufatanii kara kibbaatiinis kellaa kaa'atanii. Kunis jibbuudha. Kunis jibbuudha duuba yaa nagaha kijiba isaanii gurra si guutanii kan nagaha jibbe nu himoo isaani. Ummanni Affaaris baay'ee galatoomaa. Ummanni Affaaris baay'ee galatoomaa yeroo karaa dhabne ulaa nuu bantanii. Yee nagaa. Yee nagaa. Atis badii qabda osoo nun gaafatin maaliif nutti aarte? Ibidda Amaaraa keessatti maaliif hin nu gatte? Haati ilmaan walloo guyyaan hin rakkatte. Ulfa garaan qabdu ciniinfuu godduudhaan mana yaadaa taate. Nuti warra wallooti maaliif nu wallaalte? Bara 400 nu waliin rakkatte. Gaafa lammiin teenya osoo ija qabduu nu arguu dadhabde. Osoo afaan qabduu dubbachuu dadhabde. Bara atsiyootaa nu waliin rakkatte. Halkan bariif ka'eef xumurarra geenye maaliif nu baqatte? Halkan bariif ka'ee xumurarra geenye maaliif nu baqatte? Rabbiin malee hin jiru mootiin goota roorroo fi sarbine wallo fanjii Oromooti. Lolus ni lolata tolus dachii tayaa jaarraa har'aa kana een walloon gayaa. Inni weeraramee qaama koo cinaachaa anis waan danda'u walloof ni gumaachaa. Wallo dhuka lafeetii qaamatu ni jaalataa reebee ari'ee qabee kan wareegan kaafata. Walloo mul'ii hidhatee zinnaaraan hudhee qabee diinaan hudhee wal qabee siifis saba Oromoo gaafa walloon.